Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ikhwaanul Muslimiin addunyaaf aakhiratti gammaddee milkaahu wabummaa dhaabbadha burqaa diinul islaamiif wabummaa dhaabbadha. Wabummaa dhaabbadha burqaa diinul islaamiif wabummaa dhaabbadha. Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ikhwaanul Muslimiin addunyaaf aakhiratti gammaddee milkaahu arjoomaaf gumaachi ijaarsa madrasaa ifaa islaamaa namayyuuf lakkoofsa herrega qusannoof kuufamaa odoo lubbuun jirruu sadoo fi qananii jireenya gammachuu kan gandeen lamaanuu toluun ol kaayyachuu baankii hunda qixxee tajaajilu fidee reebnee dhaqqabachuuf waan Rabbiin nuuf qoode kan ijaarsaaf oolu maallaqa hammaaraa jireenya zalaalam kan tolfannuun carraa Ramadaana halkan 7 fi 8 sagantaa online sassaabbii galiiti addunyaaf aakhiraa tolfachuuf owwaadhaa burqaa diinul islaamif wabummaa dhaabbadhaa ikhwaanul muslimiin jabaadhaa milkaahu wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Dhaamsa isa xumuraati. Koree Madrasaa Ifa Islaamaa Magaalaa Ciroo.